بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحب وترضى. إن شاء الله وينرى شوالا هركن كدافر فاداتي barakumaa fi 446 hijiraadha. Akka lakkoofsa warra Awurooppaatti akka lakkoofsa warra Awurooppaatti Abriil ji'a Abriil guyyaa 12ti moo 13ti. Insha Allah yoo Rabbiin fedhe tafsiira Qur'aanaa ta'e eegalla. Tafsiira Qur'aanaa yeroo eegallu suuratun Naba irraa eegalla. Suuraa gaggabaabduu namni ittiin salaatan kana akka waan yeroo rabbii isaanii dura dhaabbatan qara'an san hiika isii beekaniif. Kanaafuu tafsiira kana yeroo qaraanu shar'ii hin babal'isnu. Maaliifuu reefu jalqabna waan ta'eef ma'anaa muraadaa qofa irra keenya bikka ibsuu barbaachisa ta'e malee. Suuraan tuni suuratun Naba'a jedhamti. Suuratun Naba'a akka tartiiba lakkoofsa suuraatti suuraa 78ffaati. Isiin suuraa Makkaati. Aayanni isii 40. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiiniin abtadi'u haadha alkitaab. Maqaa Rabbiitiiniin kitaaba kana jalqabaa. Arrahmaan Rabbii rahmanni isaa bal'aa tahee duniyaa tanarratti hunda makhluuqa isaa wal gayaa tahe. Arrahiim Rabbii guyyaa qiyaamaa muumintoota qofaaf rahmata godhaa tahe maqaa isaatiiniin gargaarsifadhee jalqabaa. Amma yatasaa'aluun عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. عما يتساءلون كفارتون قريشي دامال والقافة عني في ما استفاما داتو ولتي هدمي إدغام ولتي قدمانيتي ميمين رافي عن ما عن ما دا أصل نسيدا عن نرفي جاريتي سنيف جتشا ميم را ألف مرمي مالته عما عما يتساءلون warri kuffaarota Qureyshiidha maal wal gaggaafatan maal wal odeeyfatan عن النبأ العظيم oduu guddoo taaterraayi wal gaafatanii. عما يتساءلون jarri kaafiraa maal wal gaafatan kuffaarota Qureyshiiti maal wal gaafatan عن النبأ العظيم oduu guddoo taaterraayi wal gaafatan الذي oduun sunuu hum isaan mukhtalifuuna fiih kan isii keeysatti wal dhabootan kan isii keeysatti wal dhaban الذي oduun sanuu hum isaan mukhtalifuuna fiih isii keeysatti kan wal dhaban. Kallaa sayaclamuun jechi kallaa jedhamu yeroo 33 Qur'aana keessatti dubbatame aakhira keessatti jechuudha. Maanaa lama qaba. Kalimatu rad'in wa zajri. Maanaa haqqa ni qaba. Maanaa lameen kana qaba jechuudha. Bikka bikkatti kallaa haqqan jaamee fassarama. Kanarra darsii teenya keessa jiru kalimatu radiya akka waan san dhiisan irraa hafan san hiikni isaa. Kallaa kallaa haa dhiisanii akkan kijibsiisne kaafamiinsa eega du'anii fi guyyaa qiyaamaa sayaclamuuna beekuudhaaf taa'an waan isaanitti dhufu yoo kijibsiisuu dhiisuu baatan. Tumma eegasii kallaa haa dhiisanii kaafamiinsa kijibsiisuu sayaclamuuna beekuudhaaf ta'an waan isaan mudatu arguudhaaf ta'an. Rabbiin eegaa hangana dubbateehi waa sagal tan uumaa namaarra jabduu taate dubbatee jechuudha. Alam naj'alil arda mihaadan sila nuti hin goone dachii afatan goone. Alam naj'alil arda sila dachii nuti hin goone mihaadan afatan goone kan irra taa'an irra deeman irra bobba'anii galan afata isaaniif hin goone. Waljibaala gaarrenis owtaadan shikaala yookaan gadhawaa isaaniif hin goone. Shikaala jechuun muka fiinxa isaa qoranii dachitti gadhawan loon itti hidhuudhaaf jecha. Alam naj'alil arda sila dachiin goone nuti mihaadan afatan gooneefi waljibaala gaarrenis owtaadan gadhawaa yookaan shikaalan goone akka dachiin hin sossooneef. Wakhalaqnaakum isin uumne azwaa bahaaf dhiya azwaajan isinii qindiqindiidha isin keessa. Wakhalaqnaakum isin uumne azwaajan isinii qindiqindiidha dhalaaf dhiira isin uumne jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Waja'alnaa nawmakum waja'alnaa ni goone nawmakum hirriba keessan subaatan boqonnaa isiniif goone. Waja'alnaa ni goone nawmakum hirriba keessan subaatan boqonnaa isiniif goone. Waja'alna al-layla halkan isiniif goone libaasan uffata kan keessatti sattaramtanii raftan. Waja'alna al-layla halkan ni goone libaasan uffata kan nama sattaru jechuudha. Waja'alnaa ni goone annahaara guyyaa isiniif goone ma'aasha waqta ma'aashi yeroo keessa carraaqqattanii keessa dalagattan jiruuf jireenya keessan. Waja'alna annahaara guyyaa isiniif goone ma'aashan waqta ma'aashin yeroo keessa carraaqqattanii keessa dalagattan. Wabanaynaa ni jaarre fawqakum gubbaa teessanitti waja'alnaa ni jaarre fawqakum isin gubbaadhatti sab'an shidaadan torba jajjabduudha jaarree jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala samii torbani. Wabanaynaa ni ijaarre fawqakum gubbaa keessanitti sab'an shidaadan torba jajjabduu. Waja'alnaa siraajan ey waja'ala shamsa waja'alna shamsa aduuni goonee siraajan ifa wahaajan guddaadha goonee. Waja'alnaa ni goonee ey waja'alna shamsa aduuni goone siraajan ifa wahaajan guddaadha goonee. Anzalnaa min almu'siraati وأنزلنا نبوفني من المعصرات duumessa cuunfamaa ta'e irraa maa'an bishaan tajaajan hedduudha buusne bishaan hedduu jechuudha rooba akkaan dhangala'u. وأنزلنا نبوفني من المعصرات duumessa cuunfamaa ta'e irraa maa'an bishaan tajaajan hedduu. لنخرج به bishaan saniin baasuudhaaf jecha habban firii namni nyaatuu fi wanabaatan dheeda yookaan marga beeyladaan dheeddu. لنخرج به baasuudhaaf jecha habban firii namni nyaatuu fi wanabaatan marga beeyladaan dheeddu. Wajannaatiin akkasuma masnoo alfaafan wal keessa saartuu ta'e. Wajannaatiin akkasumas masnoo alfaafan wal keessa saartuu taate. Inna yawma alfasli guyyaan murtiidha. Inna yawma alfasli guyyaan gargar baasinsaa yookaan guyyaan murtiidhaa kaana ni ta'e miiqaatan kan yeroo godhame ta'e. Ammaahuu ballama godhame. Yeroo beekamtu kan godhame. Inna yawma alfasli guyyaan murtiidhaa guyyaan namni gartee gargar baafamu kaana ni ta'e miiqaatan guyyaa ballamaa ta'e. Yawma guyyaan suni yunfaqu fi suuri keessa keessatti afuufamtu. Yawma yunfaqu fi suuri guyyaa isa keessatti afuufamtu jechuudha. Garriin fata'atuuna ni dhuftan afwaajan gizee isin afuufamte san isinii murna murna. Yawma guyyaa yunfaqu fi suuri garriin isa keessa afuufamtu jechuudha. Guyyaan gartee ballama ammaa guyyaan murtiidhaa sun fata'atuuna ni dhuftan afwaajan murna murnaan dhuftan. وفتحت السماء سمين بنمتي وفتحت السماء سمين بنمتي فكانت تاتي أبوابا بلبلوا أما أولوا وفتحت السماء سمين بنمتي فكانت تاتي أبوابا بلبلوا وسيرت الجبال قارن ديمزمت وسيرت الجبال وسيرت الجبال قارن ديمزفمتي فكانت تاتي سرابا أكا سربيدا سربي جتشون yeroo barahaa keessa deeman if dura laaltee akka waan bishaan akkana si dura jiru waan fakkaatu sanii sarabii jaan jedhu. Wasuyyiratil jibaalu gaarren ni oofaman. Wasuyyiratil jibaalu gaarren ni oofan ni oofaman. Amma ni deemsifaman. Fakkaanat fakkaanat taatee saraaban akka sarabiidhaatti deebifamanii. Irra deebisinaa. Amma yatasaa'aluun maalirraayi wal gaafatan ammaahu maal wal odeeffatan ummanni kuffaara Qureeshiidha. Kuffaaronni Qureeshiidha maal wal gaafatan? Anin naba'il aziim oduu guddoorraayi wal gaafatan. Oduun guddoon maali? Eega du'an booda ni kaafaman moo hin kaafaman? Namni eega du'e booda ni kaafaman moo hin kaafamamurraayi wal gaafatan. Oduun guddoon sani qiyaamaadharraa wal gaafatan. الذي ودون سنوهم إسان مختلفون فيه كيست والدبن كلا أكيسان غرتي يادن سني متي هادي سني كجبسيس هادي سني سيعلمون بيخو دافتاء سيعلمون سينين كوني وان فلدرات أغرسيسا جون سيعلمون بيخو دافتاء وان إسان اتدفو يو كجبسيسو ديسو بادا ثم يغسي كلا هادي سني كيسا يادن سني متي سيعلمون بيخو دافتان كتاتا إسان مجر وان إسان اتدفو جراتو بيخو دافتان ألم نجعل الأرض سلدة چنگوني ميادا نفتا والجبال قارني سنگوني أوتادا قدوا يقان شكالا وخلقناكم إسنهم أزواجا إسني كندي كندي دا وجعلنا نومكم الريبة كيسن قوني سباتا بقنا وجعلنا الليل الكن قوني لباسا كان كيس كان نما ستر أفتا قوني وجعلنا النهار قياني قوني معاشا وقت معاش يرو خيس دلقة يرو خيس شراكة وبنينا ني إجار فوقكم قبا خيس نتني إجار 7 تربة شدادا ججب دود جار سمي تربا وجعلنا سراجا وهاجا أي وجعلنا الشمس أدوني قوني سراجا إفا وهاجا ودا وأنزلنا نبوفني من المعصرات دوميسا شنفمتو تاتر ما أنتجاجا بشان الدو بشان كان دنقلو لنخرج به أكبا سنوب جتش بشان سنين حبا فرينا من ياتوفي ونباتا مرقا بيلدان ديت وجنات الفافا أكسماس مسنو والكيس صار سن بشان سنين باسني إن يوم الفصل قيان غرغر باسنسا أما هو قيان مرتي كانني تهي ميقاتا خيرون قدمتي يرو ربين بيو يرو بلما قدما خربين بيو تهي إن يوم الفصل قيان غرغر باسنسا أما هو قيان مرتي دا كانت ميقاتا يرو قدما تهي. Yawma guyyaa yunfaku fi suurii isa keessatti afuufamu. Suuriin jechuun garriidha. Garriin tuni waan akka gaafaati kan uraadhaa jechuudha kan malaayikaan afuufu. Israafiil malaayikaa jedhamutu afuufaa jedhan. Yawma guyyaa yunfaku fi suurii isa keessatti afuufamtuu jechuudha garriin ammaa uturumbaan. Fata'atuuna ni dhuftanii yeroo garriin afuufamtu afwaajan murna murna. Wafutihati samaa'uu samiin ni banamti fakaanatti ni taati abwaaban balbaloowwan yookaanuu hulaawwan. Wasuyyiratil jibaalu gaarren ni oofaman. Wasuyyiratil jibaalu gaarren ni deemsifaman. Fakaanatti ni taati jechuudha gaarren saraaban kan akka sarabiidhaa. Asirratti dhaabna. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.